fiduudhaan yaada isaan akka calaqqisan galtii isaan qaban yookaan ciccita isaan qaban akka sababa bal'aa kanaaf dhiyeessan uummanni immoo kanarraa hubachuudhaan qaama hojii isaa guyyaa guyyaa keessatti akka itti fayyadamuu danda'u biraan tokkummaa Oromoo keessatti shoora guddaa akka taphatamuu danda'u Oromoon hayyoota akkamii akka qabu geessota akkamii akka qabu kanatti mul'atudha jechuudha. Kana keessatti mata dureen har'aa baay'een keessan social media keessatti namoota sin beeknu baay'een keessan hojiiwwan qabsoo hawaasummaa dinagdee fi siyaasa Oromoo keessatti gahee qabdanidha. Kanaaf mata dureen har'aa filanne dhiyeenya kana keessatti wantoonni bifa haaraadhaan mul'achaa jiran social media yookaan immoo digital media hojii hawaasummaadhaan hawaasa ofii deeggaruudhaan uummata ofii deeggaruudhaan hojjetamaa waan jiruuf kanuma wajjin qabatee kana caalatti akka guddachuu danda'u hojiin waajjirri pirezidaantiis uummata irratti waan hojjetu kana waan ta'eef egaa uummata waliin qabnu uummata keenyaaf waliin hojjennu kana keessaa akka waan kun kapitaalaayiz ta'ee caalatti fufuu danda'u encourage gochuu qabna inform gochuu qabna kan jedhu irraa kan ka'udha. Har'a sagantaan guyyaa balal 14ffaa kan nu dhiyeessanii ka'umsa yaada ka'umsaa kan nu dhiyeessitu adde Ammasuu Qannaa maanajara ittaantuu wedduu kan entertainmentii wedduun beektu baay'een keessan akkasumas immoo gama barnootaatiin maastarsii liidarshiipiidhaan kan qabdu so hojii social media keessattis immoo wantoota nuyi mata duree goone kana wajjiniin dhiyeenyaan kan hojjetaa turtedha kan hojjetaa jirtus akkasumas immoo obbo Naziif Jamaal pirezidaantii waldaa gaazexeessitoota Oromiyaa isaanis maastarsiidhaan liidarshiipiidhaan kan bahanii fi akkasuma hojii yuunivarsiitii Finfinnee irraa joornaalizimiidhaan kan bahanidha. So hojiiwwan karaa joornaalizimii gama tokkoon naan fudhannu karaa social media gama tokkoon fudhanne yaada karaa lachan kana akka uutiin hojii moderationii isaaniin hojjetu jechuudha. Kanaaf marii gaarii isiniin hawwaa ulfaadhaa jabaadhaan jedha. Waraqaa keenya yaada ka'umsaa kan nuuf dhiyeessan akkuma Dr. Yaared sila ibsanii Ammasuu Qannaa itti gaafatamtuu yookaan jeneraal maaneejarii Booliyaam Learning Center adde Ammasuun wedduu entertainment and events itti aantuu hooggantuutis isa malee barsiistuu international schoolii hedduu keessatti akka barsiisaa turte Sanford international dabalatee barsiisaa turte akkuma sila ibsame leadershipidhaan maastersii yookaan digirii lammaffaa digiriin jalqabaa isaanii immoo foreign language and literature kan baratan kana malee hojiiwwan konsertiiwwan adda addaa eventii adda addaa qopheessuudhaan yaadattuu yeroo jalqabaatiif sadarkaa olaanaadhaan eebbifamee galaanaa gaaromsaa qopheessuudhaan aartiif aadaan Oromoo dagaagee akka mul'atu biyya kana keessatti entertainment event taphachaa jiru keessatti hooggansaan hojjechaa jiru. Sana malee hojiiwwan misoomaa sooshaal miidiyaa yookaan miidiyaalee hawaasummaa fayyadamuudhaan hojiilee gurguddaa hojjechaa jiru. Sana keessaa yeroo dhiyoo galii walitti qabuudhaan back to school movement kan jedhamu naannoo Ambootti yookaan magaalaa Ambootti barattoota baay'eedhaaf meeshaalee barnootaa raabsanii ammas immoo sochii kan biraa mana barumsaa Carii jedhamu haaressanii ijaaruudhaaf sochii jalqabanii jiru. Sanas kan gochaa jiran sooshaal miidiyaatti fayyadamuudhaan. Kanaaf mata duree har'aa wajjin gaafa wal qabsiisnu rakkoo hawaasaa hiikuu keessatti
yookaan rakkoo hawaasaatiif furmaata kennuu keessatti gaheen rogeeyyii gaheen isaanii olaanaa akka ta'e kan mul'isu hojii gurguddaa hojjechaa turanii yaada ka'umsaa nuuf dhiyeessanii jennaan yaada sanarraa ka'uudhaan nuti immoo manni irratti mari'annee gara mariitti deemnaa jechaadha. Asitti akkuma sila Dr. Yaared kaasanii nama ilaalcha wal fakkaataa qabuuf muuxannoo wal fakkaataa qabuuf dandeettii wal fakkaataa qabuuf kan asitti walitti qabame kaayyoo tokkoof kan walitti qabamne ummata tokko qabna giddu galeessatti sila kaasaniiru ummanni keenya ummata tokko nus ummatuma sana keessaa baane ummata sanaaf waan fayyadu namoonni baay'een hojjechaa jirtu muuxannoo adda addaa qabdu muuxannoo sana kaasnee asitti sana akkamittiin ol guddisnee rakkoo hawaasa keenyaa hamma tokko furuudhaaf gumaachina kan jedhu irratti mari'annaa namoonni walitti qabames gumaata kana hin gootu ilaalcha jedhamuun kan dhuftanii kanaaf kallattii maanutuu dubbiin dheeressin gara adda ammasuttiin isin dabarsa. Ulfaadhu maqaan kiyya Ammasuu Qannaan jedhama. Waajjira pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaallee guddaa galateeffachuun barbaada. Yaada bal'aa kanarratti yaada olii gadi faffaca'ee jiru kana walitti qabnee haala mataasaa walitti fidnee misoomaaf illee guddina biyyaaf illee yaada wal qabsiisuudhaaf illee kanas walitti nu qabuu isaaniitiif guddaa godheen galateeffachuun barbaada. Anillee yaada koo asirratti dhufee kan calaqqisiisuuf carraanaa kennameef illee guddaan isin galateeffadha. Itti aansuudhaan gahee rogeeyyii misoomaa fi furmaata rakkoo uummataa keessatti kan jedhu aartikilii baay'ee gabaabduu kan taate yeroo gabaabaa keessatti kan itti qophaa'ee qabadhee isinii dhufeedha. Wanti kun waan haaraa ta'ee waan isin hin beekne otoo hin ta'in garuu maree keenya itti aanuuf ka'umsa nuuf ta'uu danda'a jedhee waa xiqqoon isinii qabadhee dhufeedha. Kan beektan irratti yoo isinii dabale malee waan baay'ee haaraa hin beekne jedhee yaadu. So haala sanaan akka na hubattan hin barbaada. Mata dureewwan irratti ilaaluu yaalee miidiyaa hawaasaa maalummaa miidiyaa hawaasaa faayidaa miidiyaan hawaasaa kun ardii keenya Afrikaadhaaf nuuf gumaachee akka Itoophiyaattis kan inni nuuf gumaachee akka Oromoo akka Oromiyaatti illee faayidaan inni irraa arganne maal akka fakkaatu gabaabsee ilaaluun yaala. Itti fayyadama miidiyaa hawaasaa biyya keenya fi rogeeyyii hawaasaa illee aktiivistiin eenyudha isa jedhulis illee waliin ilaallaa. Itti aansuudhaan tarii marii keenya irratti more of kan wal qabatudha kana namani the for role of social media activism kan jedhu afran sanan ilaalla. Afran sana keessaa garuu warreen sadanii irraa fi tuttuqnee irra dabarraa isa afuraffaan garuu kaayyoo marii keenya har'aa wajjin wal qabatadhe waan yaadeef isa afuraffaa irratti more xiyyeeffadheetan ni ilaalla jechuudha. Dhumarratti social media activistii kana yoo haalaan seeraan fayyadamne faayidaan inni nuuf kenna akkuma jirutti ta'ee more sustainable karaa ta'een itti fufiinsa kan qabuun akkamitti jijjiirree faayidaa caalmaa irraa argachuu dandeenya jedhu mareedhaan walii wajjiniin guduunfinee obboleessa keenya wajjin xumurre jechuudha. So social media ennaa jennu social media jechuun online yaada ilaalcha suuraa viidiyoo fi waan dandeettii keenyaanii fi waan naannaa keenyatti arginu ittiin of ibsuu dandeenyu social media platformii jechuudha. Kana yeroo jennu akka mass media kana ilaallee bira tarroo otoo hin ta'in yaada keenya illee waan nuti achirratti post ta'anii akka kan mass meediyaan ilaalleeti kan fudhannee irra tarru ture. Isa kana garuu lakki fakkeenya xiqqoollee fudhannee jettee uffata Booranaa gubbaan mucaan uffattee karajeelaan kan Arsii tokko uffattee yoo kan dhiyaatu illee ta'e uffata aadaa kun ibsa yoo kan jettu ta'e sooshaal miidiyaan hodhaan kan fayyadamnu ta'e lakki kun akkasii inni wal fooyyessinee wal barsiisaa illee haala ittiin itti deemnu hin jira jechuudha. Sooshaal miidiyaan kun advantages disadvantage mataa isaa isin qaba. Faayidaan inni faayidaa gaarii dhadhee'an kan inni itti amanu namoota fageenyaaf otuun daanga'in maatii keenya firoottan keenya ijoollee waliin barannellee walirraa addaan fagaannee turrellee kan itti wal arginee wal quunnamnee yaadatti wal jijjiiruu fi it's a kind of speed communication informed citizen and easy feedback illee jedhamee ni ilaalama. Ensure accountability and transparency ijoollee daldala garaagaraa
biizinesaaf illee of fayyadamnee kan ittiin biizinesa keenya beeksisuu ittiin of beeksisuu waan of hirkaa qabne ittiin gurgurachuudhaaf illee ittiin of beeksisuu hin dandeenya garuu akkasumas immoo social mediaan waan 100% perfect waan gaariidha jennee waan fudhannis miti of eeggannoodhaan yoo kan ittiin fayyadamne ta'e it's a kind of wastage of time dhalleeti privacy keenya lose gochuu dandeenya emotional keenya lose gochuu dandeenya harassment illee achirratti namoonni geggeessan jiraachuu danda'a yoo akka malee see time keenya manage goone illee ittiin fayyadamne akkasuma gara araadaatti illee addictionitti illee jijjiiramuu hin danda'a jedhameetu yaadama so miidiyaan hawaasaa kun ardii keenya Afrikaa keessatti maal fakkaata isa jedhuu fi social miidiyaan akka odeeffannoo tokko riisarchoota garaagaraa irraa argannetti social miidiyaan Afrikaa keessa kan seene kalaqaa moobaayilii kan harkatti qabannee bilbila harkatti qabannee deemnu wajjin kan seenedha so Afrikaa keessatti egaa ardii keenya Afrikaa akkuma beeknu biyyoota kan biraatti ardiin Afrikaa baay'ee dukkanooftu dhukkubaan kan hubamte yeroo hundumaa beelaa rakkinaa fi dukkanaa'aa kanadha kan uummataaf karaa kallattii tokko duwwaadhaan kan ibsamaa ba'ee yooma kanallee akka fakkeenyaatti fudhannee dhibee koronaallee fudhannee ilaallee riippoortiin 2020 akka lakkoofsa faranjiitti ba'ellee akka baay'ee Afrikaan dhibee koronaatiin akka baay'ee dhumuu danda'u illee haga riippoortii godhamutti ga'ee ture so maalidha innaa karaa warra biraatiin riippoortii innaa godhamu ture imeejiin Afrikaan addunyaa duratti qabdu baay'ee dukkanaa dhukkuba dhibee rakkina gadadoo kan ture kana amma garuu rabbiif galatuuti pilaatfoormii kanaan fayyadamuudhaan gara naannaa Afrikaa keessatti gara miiliyoona 223 ta'an Facebook account blogger photographer or warreeta biyyoota iddoo garaagaraa socho'anii social media irratti poostii gochuu kan danda'an miiliyoona 230 gara ta'antu odeeffannoo sadaasa keessa 2020 akka lakkoofsa faranjiitti riippoortiin ba'e tokko kan agarsiisudha. So kana jechuun imeejii keenya dukkanaa'ee addunyaatti ibsamaa ture afaan beeknuun dhugaa jiruun suuraadhaan viidiyoodhaan kan deggarameeni addunyaatti beeksisuudhaan imeejii Afrikaan addunyaa irratti qabdullee hamma jijjiiramsiisuutti ga'ee jira. Biyya keenyatti soo as deebinee ilaallee akka Itoophiyaatti illee jijjiirama amma keessa jiruuf social miidiyaan shoora guddaa kan taphate ta'uusaa kan odeeffannoo yeroo dhiyooti warraaqsa qabsoo ture keessatti deggeraa kan qabsoo sanaa guddaa ta'uudhaan jijjiirama ammaatiif illee milkaa'ina isaatiif illee shoora guddaa kan taphate ta'uusaa hundumti keenya kan yaadannuudha mootummaa abbaa hirree kan meeshaa amma funyaanitti hidhatee meeshaa malee akka achirraa bu'eellee jijjiiramni kun akka ta'u kan taasise keessatti Itoophiyaadhaaf faayidaa guddaa qaba akka Oromiyaatti soo ilaalle social miidiyaan kun duraan akkuma yaadatamu yeroo dhiyootti seenaadhuma anan beekullee seenaan nuuf dhiyaatu ture maas miidiyaadhaanis ta'e karaa baruulee karaa niwuspeeparii garaagaraatiin kan dhiyaatu ture aadaa qeenxee amantii qeenxee fi afaan illee baay'ee muraasa yookiin tokko jechuu karaa danda'amuun kan dhiyaatu kan ture garuu social miidiyaadhaan amma akka fakkeenyaatti illee irreechuma yeroo darbee yoo ilaalle aadaawwan duudhaawwan keenya bareedaa jechuun baay'ina keenya bareedina keenyaan akka ibsan of taanii akka nu ibsannu kan nu gargaare akka Oromootti akka Oromiyaatti illee social miidiyaan faayidaa guddaa qaba. Egaa fayyadamni social miidiyaa kun namoonni social miidiyaa kanaan fayyadaman lakkoofsa akka laayyootti ilaalamuu miti. Around 7.2 million Itoophiyaa keessatti Facebookii uummanni fayyadaman akka jiru riippoortiin 2020 baase tokko in agarsiisa. So kana keessaa 7.2 million uummanni Facebookii in fayyadama jechuuni from the total population 6.1% of the total population Itoophiyaa Facebookii kan fayyadamanidha jechuun dandeenya. Isaawwan fayyadaman kan immoo umuriidhaan walaallee umurii 25 haga 34 warra jiranidha jechuun dargaggeeyyii humna qabanii yoo karaa gaariidhaan waan gaarii sammuu isaanii irratti wanti nuyi poost goonu wanti nuyi barreessinu wanti sooshaal irratti fayyadamnu kun karaa isaan barsiisu karaa isaan kakaasu karaa isaan hojjisiisu yoo kan fayyadamnu ta'e
easily hojiitti jijjiirree faayidaa guddaa argachuu hin dandeenya jechuudha. From 7.2 million 4 million dargaggooyin keessa an fayyadamu jechuun bu'aa hedduu irraa argachuu waan dandeenyu fedheen diskeeshinii keenya sattaanuuf marii keenyaaf nu fayyadaa kan jedhu kaasuu barbaadeetani. Itti aansuudhaan amaloota sooshaal miidiyaa aga ta'e waliin ilaalla. Amaloota sooshaal miidiyaa kana keessatti the four role of social media activism kan jedha waliin ilaalla. Isaan kun citizen, reformer, rebel or critics and protester and in afrofan challenge agent kan jedhamudha. So citizen reformery da critics and protestery kana hagate yo waliin ilaalle more kan focus gochuu barbaadu change agent isa jedhu sanirrattidha. Xiqqooshee isaa amma ittaansine waliin discuss goonoo wajjinillee wal qabataa yaada mariitiif nu ta'a jedhee waan ani itti amaneefidha. Isaawwan kun afran isaanii faayidaa mataa isaaniis or disadvantage illee hin qabu. Isa waliin compare goonee hin fayyadan jechuu koo miti. Afranuu waan an lafa kaa'es miti saayinsii social media kan jedhudha kanan isinitti himu. So kan citizenii kuni promotes positive national values, principles, symbols, fakkeenyaaf democracy, freedom, justice, non-violence irratti kan xiyyeeffatan ta'a. That's the advantage hawaasa gidduutti giddu galeessa gochuudhaan ni fayyadamu. Akka fakkeenyaatti illee Nelson Mandela fa'aa fudhachuu hin dandeenya. Hanqinni inni kun qabu jedhamee kaa'ame illee they believe the official policies and does not realize that the power holders and institutions serve special elite interests at the expense of the majority and common goods le akka dadhabinsa isaaniitiin ilaalama kan biraan give automatic obedience to the power holders and the country le akka disadvantage isaatiitti ilaaluu hin dandeenya. Inni lammataa reformer isa jedhamudha. Reformeriin kunis immoo formaatii kan parliamentary kan qabudha. Bakka bu'oota uummataa sirnoota hojimaata ifaa ta'an fakkeenyummaadhaan kan fayyadamanidha. Disadvantagein isaan kanaas illee dominatorota jedhamaniiti kan amanamanii. Patriarchal model of organizational structure and leadership kan warra fayyadamanidha. Modelii abbaa irrummaa bulchiinsaatti kan amanan jedhamee sin amanama. So inni sadaffaan critics and protester kan jedhamudha. Inni kun illee isaan kunis mormuudhaan kan amananii safuu baay'ee fudhatama qaban yeroo diigaman mormuudhaan mormii isaanii dhiyeessuudhaan kan beekaman. That's the effect of rebels. Hanqinni isaan qaban immoo abbaa irrummaatti kan amanidha. Isaan kunis so isaan kana sadanuu kanaan ilaallee dabarre isa more gara marii keenyaatiif nu ta'a jedhe isa afuraffaatti yeroo ceenu change agent isa jedhamu kanadha. Gaarummaan kan change agentii kana dandeettii hawaasaa ijaaruu fi lammiilee akka hirmaatan godhuu gargaaru faayidaa waliinii dimokiraasawaa ta'e hirmaachisuu uummata dimokiraasaa already hawaasa ijaarame tokko irratti yaada dabalataa dhiyeessanii mariidhaaf dhiyeessuu hawaasni bal'aan akka ka'umsa akka hirmaachisu gochuu fi dhaabbilee yeroodhaa fi dhaabuudhaa fi deeggaruunis rakkoowwan dhimmoota ajandaawwan hawaasaa akka ta'an gochuu irratti warroota carraaqanidha. Filannoolee ni barbaadu. Inni kunis egaa marii keenyaaf nu ta'a jedheellee akkasuma maleessa har'a irratti mareennu kanan barbaadu immoo effektii isaa hanqina kun qabu. Hanqina kana akkamittiin furreera anni hanqina kun qabu gara hojiitti jijjiirreera anni faayidaadhaaf akkamitti akka nu oolutti akka dhiyeessinuuf maybe hanqina inni qabu muraasa isaa siniif dhiyeessuun yaala. Baay'ee gonkumaa fakkeechuu perfectionistiidha ta'uudhaaf yaalii godhu warri karaa kanaan change agent jedhaman kuni mul'ata hordoftootaa filannoo gonkumaa ta'an fayyadamuudhaaf illee yaaliin godhu jijjiirama xiqqaarratti qofa xiyyeeffatu. So jijjiirama xiqqaa sana duwwaa irratti yoo xiyyeeffatan garuu milkaa'oodha. Jijjiirama xiqqaa sana garuu akkamiin guddisnee babal'isnee hawaasa bal'aadhaaf akka ta'uu danda'u irratti illee marii keenya irratti kan itti mari'annu ta'a. Promote vision of perfectionist alternatives in isolation from the particular politician and social actions illee jedhama. Promotes only minor reforms, movement leadership and organize based on a patriarch and control rather than participation in demokraatawaa ta'urra more of egaa warri sana hoogganan akka
kind of ofillee amma ibsuunillee rakkina hanqina isaa ta'ee mul'ata. Rakkoo tokkoof duwwaara xiyyeeffachuun isaan advocate a single issue kunillee hanqina isaati. Bal'isnee garuu haala kamiin ilaallaa isa jedhu irratti illee mari'anna jechuudha. Rakkoowwan dhuunfaa fi fedhii aktiivistootallee ni dhiisu duubatti hambisanii ilaaluun hin jira. So isaawwan kana egaa hammana ilaalleeti amala social media illee yoo ilaalle waa'ee aktiivistii or rogeeyyii jechuun aktiivistii jechuudha. Haala sanaan akkanaa fudhatanii barbaada. Rogeeyyiin they are not just ordinary people. Image build ta'ee image already sammuu namaa keessatti ijaarame already waan qabaniifu waan isaan qabanii dhiyaatanii easily ittiin nama convince gochuudhaaf waan danda'amuuf yoo haalaan itti fayyadamne daran nu gargaaruu danda'a. Fakkeenyaaf Malaalaa Yuusufiin yoo fudhanne Malaalaa Yuusuf baay'een keessan hin beektu dheen abdadha. She's a Pakistani young lady, mucaa xiqqashuu. She's the youngest Nobel Prize laureate illee jedhamti. Mucayyoon kun wanti isheen goote Pakistaan keessatti dubartoonni fi daa'imman mana barumsaatti akka isaan galanii baratanii warraaqsa guddaa gootee uummata qalbii jijjiirsisuudhaan wantoota amantiidhaan illee aadaadhaan duudhaadhaan illee hidhamanii jiran potentiaalii ittiin hiikanii solushiniidhaaf dhiyeessuu waan qabaniif mucayyoon kun yaada uummata bal'aa kan addunyaallee jijjiirsisuudhaan biyya see keessatti warra yaada sanaan mormaa turan muummicha ministeeraa isaaniitiin illee most prominent citizen jedhamtee illee waamamuu geessee hin jirti. Kun kan agarsiisu rogeeyyiin humna waan tokko akkuma duraanis jedhee duudhaawwan aadaa amantiidhaan illee akka aadeffamee fudhatame illee humna jijjiirsisuu waan qabaniif akkamitti biyya keenyatti ittiin fayyadamne more faayidaa irraa argachuu dandeenyu isa jedhudha. Egaa duraanis akkuma asirraa isin ibsamaa ture waanota garaagaraa keessatti qoodan fudhanna baay'een keenya nama gargaaruun nama birmachuun waan qaban walii qooduun arjoomuun duruma aadaa keenya keessa hin jira ammas hin jira gara fuulduraattis hin jiraata garuu isa kana isa already aadaa keenya keessa jiru akkamiin bal'isnee haa dhiyeessuun for example amma yoo waa xiqqoollee cidha irra dhaabaa hin beektu jedhee tayyaada. Baadiyyaa deemuu baay'ee nan jaalladha travel nan godha baadiyyaa keessa socho'an illee kan arguudhaaf carraa argadheen ture cidha irra dhaabaa irratti warri mucaan inni dhaqee fuudhuun beeka warri mucayyoo hin beekani so irra dhaabni farda qabatanii amaamuutni dhaqanii mucayyoo fudhachuudhaaf innaa mana deemanii warri hollaan beeku kun aadaa beekamaadha waan ta'eefu walii bobba'u inni kaan nyaata inni kaan dhugaatii inni kaan waan qabu qabatanii dhaqanii cidha godhanii mucayyoo haalli ittiin geggeessanii jira. So kun durumaanuu duudhaa uummata keenya keessa kan jirudha. Garuugaa maybe kana duwwaa miti naa dubartiin deessu haalli ittiin naqanii birmatan inni kaan dhadhaa qabatee inni kaan daakuu inni kaan waan nyaattu qabattee dhaqanii walii birmachuun kun durumallee aadaa keenya keessa hin jira. Kan boo'ichaas iddoo hundumaa iddoo maratti waan beekamudha walii wajjin gadduun walii wajjin hirmaachuuni. So inni kunis illee akka aadaatti durumaa kan waliin jirudha garuu isaawwan kun hundumti isaanii yoo ilaalleera ta'e reliifiidhaaf qofa kan nu tajaajilanidha. Haa gara developmentiitti garuu akkamiin jijjiirree ra'annee gara piroojeektiitti jijjiiruu dandeenya isa ta'u fakkeenyumaa dhaabbilee biyyoota alaa garaagaraayis baay'inaan keessa lixuu hin danda'u sa'aatiin koo na daangessuu danda'a ta'a. Galtanii isin garuu ilaaluu hin dandeessu Civicus Organizationii jedhamu dhaabbii Afrikaa kibbaatti kan hundaa'e biraanchii gara 100 gararraa miseensota nama qabu. Kunis akkasumaan kan hundaa'e warra bakka dimokiraata waan ta'eenitti mirga ofii isaaniitiin dimokiraasii calaqqisiisuu danda'an irratti kan participate godhatan the International Association for volunteers inni kunillee warra tola ooltummaa kan tumsuudha biraanchiiwwan 70 ol kan qabu isaawwan kunillee akka dhaabbileet warra dhaabbatan muraasa kan isinii kaaseedhaaniin so hawaasa keenya gidduutti kan deemaa jirullee amma fakkeenyaaf yoo fudhanne kan ijoollota uummata keenya Booranaa hongeedhaan hubamanii fi sooshaal miidiyaa irratti baay'een keenya argaa turreerra.
sana walitti qabuun uummata booranaatiif qaqqabuun baay'ee gocha namatti toludha. Duraanis obboleessi keenya asirraa akkuma kaase mana barumsaatti ijoolleedhaa qarshii walitti qabnee humna mootummaatiin illee kan bira ga'uu hin danda'amne or mootummaadhaaf illee deeggarsa haala ta'uu danda'uun sochiiwwan garaagaraa sooshaal miidiyaadhaan gaggeeffamaa akka jiru argaa turreerraa uummata buqqaanii fi uummata wallootiifis illee akkasuma birmannaa naannawaa Tigraayitti yeroo hawaannis isaan weerare isaawwan kun aadaawwan duudhaawwan nuyi qabnuun sooshaal miidiyaadhaan fayyadamnee birmannaan waliif godhaa turreedhaaniin so kan warra nuyi akka aadaatti qabnu kana waa sadii ofirkaa qabna yeroo ammaa kana aadaan keenya jira duudhaan keenya jira sooshaal miidiyaan jira aktivistiin hin jiru isa qobaadhaan isa dura abbaa ibaluu isa farda ilaalanii birmannaadhaaf walii ba'anii irra dhaaba cidha irratti walii birmatan irra tarree sooshaal miidiyaadhaan illee fayyadamnee aktivistoota keenyaan yoo fayyadamne tarii wanti nu amma hojjetaa jirru kuni gara wanni karaa solutionii furmaata kan dhumaa sustainable kan ta'e ittiin argachuu dandeenyu yoo ijaarame yoo gara institutioniitti jijjiirree faayidaa caalmaa irraa argachuu dandeenya jedhee nan abdadhaayi so kana mee isin akka yaadaatti akka yaada mariidhaaf nu tolutti kan duraan isiniin jedhe kan yaada kana kaase tarii haalli nu amma nu ittiin jirru inni reliifiidhaaf fayyadamnu kun gahaadha akkasiin ittaafufnu moo gara sustainable kan ta'e kanaan gara instituutiitti yoo jijjiirame more faayidaa qaba isa jedhu mareedhaan walii wajjiniin ilaallinee gara dhumaatti guduunfina jechuudhaaf. Aktiivizimiin kun yookaan immoo rogeessummaan kun seen duubee masaayyuu yoo ilaallu otoo miidiyaaleen hawaasaa hin dhufin durayyuu biyyoota addunyaa garaagaraa keessatti keessumaa biyyoota Awurooppaa keessatti yeroo guddina industirii hojjettoonni mirga isaanii kabachiisuudhaaf wantoota garaagaraadha kan isaan fayyadamaa turan biyyoota Afrikaa garaagaraa keessatti sochiin akka kanaa akka ture seenaan isaan hima keessumaayyuu otoo miidiyaaleen hawaasaa kun itti guddinni teekinooloojii akkaataa namoonni ittiin wal qunnaman hammuma dhufe dabalaa dhufe malee gaazixaatti magaaziin yookaan barruuwwan garaagaraatti namoonni rakkoo hawaasummaa dhiittaa mirga dhala namaa sochii dinagdee dhiibbaa hojjettoota wajjin wal qabatu keessumaayyuu industiriin guddina biyyoota Ameerikaa fa'aa keessatti yeroo dabale waan kana kanaatiif itti fayyadamaa turanii jedha dudduubeen seenaa isaayyuu. Haa ta'uti isa dhiyeenya asitti garuu hammuma guddinni teekinooloojii dabale miidiyaaleen hawaasaa haala hariiroo akka isheen kaaste kana hariiroo namoonni walitti dhufan biyyoota adda addaa keessatti as ta'anii Ameerikaa ta'anii Chaayinaa ta'anii immoo biyyoota Indiyaa garaagaraa yookaan immoo baay'ee adda addaatti namni salphaatti akka walitti dhufu hariiroo fi jabeeffatu daldala adda addaattiin guddatu taasiseeraaniin. Sochii miidiyaalee hawaasaarra guddoodhaan immoo feesbuukii kanarratti yeroo dhiyoodhaas isa turre guddoodhaan guddata hammisaa dabalaa dhufe waanta ta'eef xiyyeeffannoo argatee jira fakkaata biyya keenya keessatti keessumaayyuu Afrikaa kibbaa keessatti natti fakkaata dargaggoonni ittiin sochii siyaasa biyya isaanii gaggeessanii booda ammoo Liibiyaatti erga fonqolchii dargaggootumaatiin erganne raawwatee booda sun namoonni yeroo baay'ee haalatti wal argan waan dhabaa turaniif miidiyaaleen hawaasaa salphaatti akka isaan gurmaan akka isaan yaada isaanii ibsatan isaan taasiseeraaniin. Biyya keenya keessattis waan laayyoo miti bu'aa guddaa irraa arganneerraani keessumaayyuu jijjiirama siyaasa biyya kana keessatti gahee guddaa kan qabu miidiyaalee hawaasaati keessaayyuu feesbuukiin yeroo qabsoo Oromoo dhiibbaalee uummata Oromoo irra qaqqabaa ture qabeenya Oromoo irra qaqqabaa ture isaan kana yeroo Oromoon miidiyaa ittiin addunyaatti waa'ee rakkoo isaa himatu dhabaa turetti kan akka miidiyaa hawaasaadha Oromoodhaaf fayyade hin jiru faayidaa guddaa nu buuseeraaniin waan ammas yoo ilaallu faayidaalee garaagaraa akka ammas lasiin kaasa turtan sochii hawaasummaa keessatti namoonni yoo rakkatan ittiin deeggaruun rakkoon boorana ture otoo miidiyaaleen hawaasaa dafanii hin qaqqabne ta'eeti miidiyaaleen elektirooniksii baay'een isaanii iddoo sana dafanii qaqqabanii sochii kana dafanii akka mootummaan irratti hojjetu kakaasuu keessatti faayidaa guddaadha kan inni qabuun haa ta'u kun waan gaarii jirudha waanta ta'eef hagas mara nama yaaddessu kun akkaataa kamiitiin galtee ta'ee itti jabaannee waan kana ittiin hojjennaadha faallaasaan amma kan yaaddootaa dhufe dhiibbaa akkamii qabaadha waan nuti qabnu maal biyya yoo biyyi sun dhabamte itti aanee maaltu dhufa tariitii carraawwan hedduu qabnaan carraa nuti miidiyaalee hawaasaa hin qabnu taateen tokko ganda baadiyyaa tokko iddootti miidiyaan hin qaqqabne yookiin immoo iddootti namni tokko dafee bira hin geenye bira ga'uu danda'a
yoo ani itti gaafatummaan namni tokko saba garaa garaa irraati wal dhabee akkaataan ittiin namni sun ajjeefame yookaan immoo ittiin miidhame hamaa ta'uu danda'a waan sana carraa argadhee qofaaf suura kaasee yoo nama maxxansate itti gaafatummaa yoo natti dhagahamu ta'e baak fiidiin maalla fakkeenyaaf miidiyaaleen kanneen amma miidiyaalee maxxansaa kanneen mootummaadhaanis bulan haa ta'u miidiyaaleen dhuunfaa kan elektirooniksii warra akka televezyiinii reediyoo maal jennu amma tokko itti gaafatamummaadhaan waan yaadanii fi wantoota akkasii hawaasa miidhan jedhaman yookaan immoo sammuu ijoollee yookaan dargaggootaa miidhan jedhan akka barbaadan gabaasuurraati of qusatu. Maaf of qusatu waan jedhu yaaduu qabnaaniin yeroo kana tariitii rakkoo sana achi damnee himuudhaaf nu ta'a. Ta'uu yoo ta'e immoo duuba ta'u maal fida laata yookaan immoo dhiibbaan nuti fiduu danda'u maal jennee meeqan keenyatu yaadaadhama dhiibbaaleen baay'een achirraatii dhufa waanta ta'eef isa sanarratti maal keessa jirraa kan jedhu gama biraatiin waan inni nu miidhaa jiru dura Oromoo public figures namoota hayyoota adda addaatu siyaasa Oromoo keessatti gahee karaa miidiyaalee hawaasaa taphataa jiran har'a hin jiran baay'een isaanii maaliif tokko hedduun keenya Oromoodhaa aadaa qabna seenaa qabna duudhaa qabna jenna wal kabajuu sana cabsee jiraaniin namni guddaan xiqqaan kabaju xiqqaan guddaan kabaju wantoonni nuti arginu baay'ee saalfachiisaa yeroo inni ta'etu jiraaniin sun aadaa keenya hammuma aadaa keenya uffata keenya eenyummaa keenya addunyaatti ittiin beeksisne ittiinis wal balleessuuf daangaa dabarre yeroo nuti dabarrutu jiraaniin. Kanarratti otoo keessumaayyuu hedduun keenya iddoo sanatti yoo itti gaafatummaa natti dhaga'ee wantoota ani ilaalu jibba nama dhuunfaaf yookaan immoo jaalala nama dhuunfaaf ibsachuurra darbee wanta ani ilaalu duubdoo yookaan immoo duubii isaa miidhaa maalii qaba jennee yaaduu irratti hir'inni jira wanta ta'eef sana yoo fooyyessuu baanne ammas keessumaayyuu uummanni Oromoodhaa tokkummaa isaa bahaa amma dhihaa amma kabbaa giddu galeessa jennee waan nuti har'a arginu baay'een isaa kan dhufe sababa miidiyaalee hawaasaatiin namoonni adda addaan akka isaan jabatan akka tokkummaa ofii jabeeffatan godhan faallaa kana ammoo yoo karaa hin taane itti fayyadamna taane waan calaqqeewwan xiqqoo tokko amma ayyuu arginu garaagarummaa hedduu bal'isuu danda'aniin. Kanaaf waan kana irratti keessumaayyuu itti gaafatamummaa fudhannee hojjechuutu yookaan immoo namni miidiyaa hawaasaatti fayyadama jedhu waan godhu keessatti waan tokkummaa hawaasaa waan biyya ani ittiin jiraadhadhee qabsaa'uuf yoo diigamte iddoodhaa fiduun qabuun. Kanaaf isa yaaduu irratti nu hafa waan ta'eef sana ilaaluu qabna natti fakkaataan. Jalqaba aktiivizimiin kan irraa ka'e ture sooshaal miidiyaa duraas ture jaarraa 18 irraa ka'e aktiivizimii gosoota hedduu qaba. San keessatti bu'aa akkamii fidee kan jirudha. Social media activism malees political activism, environmental activism, economical activism akkas activism mataa danda'ee qaba. San keessaa immoo har'a kanatti yaabachuu qabnu kan akkamitti institutional goonaadha gaafiin kaa'ame. Kan yoo qabanne fakkeenyaaf economical activism yoo fudhanne yookaan environmental activism yoo fudhanne yeroo wantoota tokko tokko kan ittiin fayyaduu danda'u fakkeenyaaf environmental activism yoo fudhanne jijjiiramawwan qilleensaa balleessuu irratti biqiltuuwwan ammaan tana shaaraa magariisa gaggeessuu kanarratti environmental activism fayyadamne social media fayyadamne jechaadha. Environmental activism san fayyadamuudhaan ummatichi akkamitti shaaraa magariisa kana galmaan ga'uu danda'a akkamitti shaaraa magariisa kana biqiltuu dhaabuu kana ooyiruu fi keessatti irraa fayyadamuu danda'a akkamitti ummatichi tokkoon tokko biqiltuuwwan nyaataa gosa hunda gibbii mooraa ofirraa kaasuudhaan akkamitti gara bal'isuu danda'u jedhame environmental activism keessa galchee ofuu dandeessa. Biyya kana keessa kan beekamu hedduu isaa political activismidha. Kan ittiinis namni ol ka'amu kan ittiinis namni dhaadamu political activismidha malee amma economical activism kan warreen aktaroonni economical activism ta'an hin jiran jechuudha. Yookaan aktarri environmental activism ta'an hin jiran jechuudha. Yookaan aktaroonni social activism ta'an hin jiru jechuudha. Kanaafuu wantoota akkasii uumuudhaan gara misoomatti jiru kan gara irraa fayyadaminsa miidiyaa hawaasaa sadiitti jiru ni gargaara jechuudha. Aadaa keenya jalqabsiisee aadaa miidiyaa fi activism kamiin wal qabsiifnee irraa fayyadama kan jiruufi aadaan Oromoo mataa isaatti aadaa Oromoo daboo qaba jechuudha. Miggaajoo qaba jechuudha. Waliin taanii walii waa hojjechuu qaba jechuudha. Social media activism jedhamne daboo walii bahuu dandeenya. Fakkeenyaaf weedduu akkuma weedduu entertainmentiin jira. Weedduu entertainmentii kan akka inni sadarkaa entertainmentii addunyaa bira ga'u yookaan inventii institutionii addunyaa bira ga'u yookaan Afrikaa bira ga'u yookaan Itoophiyaa bira ga'u gochuudhaaf
aanni isaa torbee tokko kennamee torbee weedduu intartaayimentii jedhamee sooshaal miidiyaa irratti aktivistoonni daboo walii bahuu danda'u jechaadha. Bifa saniin aktivistoonni ciccimaan walii galee daboo waan taanaan warroonni folowara taanee daboo ba'u. Foloworoonni samii kutaa wantoonni achirratti gamu biizinesii uumaa jechaadha. Daboo walii bahuun lafarratti yookaan humnaan yookaan ooyiruu keessatti xaafii haamuu qofa osoo hin taane daboo walii bahuun sooshaal miidiyaa irratti danda'ama. Kan waan ta'eef bifa saniin aadaa fi sooshaal miidiyaa aktiivizimiidhaan wal gargaaru keessattuu ahun foorzi industiriyaal revoluushinii irra jira. Foorzi industiriyaal revoluushinii diijitaal worldiidha. Diijitaal worldii keessatti miidiyaan fayyadamnu homaa gochuu hin dandeenye. Diijitaal worldiin kun gahee sooshaal miidiyaan keessatti miidiyaa hawaasaa qofa osoo hin ta'in TikTok deemee jira. Tiwiitarri deemee jira jechoota muraasaan konseptii isaa kan dha'u qabaannaan kan ittiin deemamu jechuudha. Kana waan ta'eef rogeeyyiin konseptii qabatee safuu uummatichaa qabatee eenyummaa ofitti yoo deebi'e wanti inni galmaan hin geenye jiru jechuudha. Kanaafuu gaaffiiwwan sadii irratti dhaabbanne sooshaal miidiyaan gahee guddaa qaba. Amma kan fuulduree gaggeeffamuu qabu uummata biyya kanaatillee akka instituushinitti godhamee gaggeeffamuu qabu. Environmental activism yoo kan laayiniin kennameef akka mootummaattis akka iskoolaaraaltattis kan dhaabbatu ta'e yookaan immoo economical activism dinagdee biyya kanaa warraaqsi dinagdee biyya kanaa gaggeessuu keessatti akkuma fakkeenyaaf qabsoo Oromoo keessatti political activism ture anillee researchii kana irratti hojjedhe the role of social media in Ethiopian protest the case of Oromo protest kan jedhu bara 2014 fi hamma 2018 ijju qabsoowwan Oromoo kana irratti keessattuu protest irratti social media gahee guddaa qabu. Addunyaa irrattis kan Arab revolutionii faates Philippines tes revolutionii inni gaggeessatu protest irratti beekamu. Ajantii ta'uu kana irratti hanqinatu jira biyya keenya qofaa miti akkuma addunyaatti negative attitude waan dhalli namaa barbaadu yeroo hedduu protestiin ammoo wantu gochoonni inni godhu negative yeroo saniif negative intiniidha waan ta'eef kanaaf ajantii gochuudhaaf aktiivizimummaa san gara environmental activism fi gara economical activism yoo finne bu'aa guddaa finna. Kanaafuu aadaawwan keenya qabannee daboo walii bahuudhaan ijaarmaalee guddisuudhaan tokkoon tokko gurmaa'insa aktiivistoota yookaan rogeeyyii kan qindeessine yooti ofne bu'aa guddaa irraa argannaan jaa galatuma. Economical activism isa jedhu keessatti especially amma marii kana irrattis social meediyaan baay'eedha. Especially amma Itoophiyaa keessatti social meediyaan Facebook waggaa 2-3 gidduutti social meediyaan amma haaraan dhufe TikTok jedhamu kun baay'ee dominate godhe uummanni baay'een irratti seenaa jira. Kanaan dura yaadattu taanaan waggaa 6-7-8 duratti Facebook ala dhufee jedhu namni kun Facebook social meediyaan kun bakka dargaggootuma kana sirba wayitii akkamiin just like low class warra jedhamu qofa kan fayyadamaa turani. Waggaa 8-6 turatti amma garuu namoonni siyaasatti hojjetanii biizinasatti hojjetanii waan gaariis waan garees itti hojjetaa jiru. Kanaaf jennaan TikTokiin amma baay'inaan especially dargaggoota waggaa 20 waggaa 25 dominate gatii godhaa jiruuf kanarrattis baay'isnee akka hojjennu kan jedhu jalqaba amsan dhiyeessaa. An personally akka nama biizinasa tokkotti TikTok irratti waa'ee biizinesaa akkamiin biizinasa hojjechuu akka danda'u dargaggoon akkamiin biizinasa hojjetee guddachuu danda'u misoomatti jijjiiruudhaan social meediyaan fayyadame misooma guddaan hojjetaa jiran personally ji'uma ja'a in ta'u waggiin jalqabe ja'a kana keessatti garuu investmentii almost miliyoona 10 ol personally kaampaaniin keenya irraa invest goone dargaggoonni sammuun jaraa adiidha waan hunda qabachuu danda'a hojjechuu danda'u invest irratti goone idea irratti invest goone hojjetaa jirra. Idea irratti invest goone kan hojjetaa jirru immoo dargaggootuma kanarratti dargaggoon humna qaba waan hunda gochuu danda'a balleessuus hin danda'a biyyattiis immoo karaa sirriitti fiduu ni danda'a. Kanaaf jennaan amma kan inni dhiyeessuu barbaade maa'inni especially TikTokiin amma yeroo xiqqoo keessatti Facebook jettan kana caalaa jira. Uummanni daqiiqaa 3 keessatti viidiyoo hojjetee siyaasa guddaa irratti dabarsaa jira. Namni keenya garuu baay'inaan irratti hin argu. Anamma idea keessan fidaa investing godha gaafan jedhullee namoonni kontaakti nagadoon especially guyyaa keessatti namni 50 ol registerin ta'a kaampaanii keenya irratti idea qabnaa sana qabnaa gaafan jedhu garuu namoonni keenya baay'een argaman usarratti. Kanaaf jennaan kanarratti aware taane TikTok irrattis wanti guddaan hojjetamaa jira siyaasnis achirratti gatii dhufaa jiruuf mootummaan kanarratti xiyyeeffannaa akka uumu kan jedhudha. Dubartoonni keenya aadaa teenya beeksisuu irratti
duba walqixxummaa saalaa irratti hojjechuu irratti waan baay'ee hojjetanii yeroo isaan sooshaal miidiyaa kana dhuunfatan argitan illee baay'ee garasitti waan hin qabu akkasuma instituushinoota jajjaboo dubartoonni kun ittiin ijaaran akka waldaa dubartootaa fa'aa ittiin ijaaramee dubartiin haadha waan taateef biyya ijaaruu irratti humna cimaa qabdi waan taateef biyya eeguu irratti humna cimaa qabdi waan taateef dargaggeessa kanaafillee cinaacha jabaa taati waan taateef isaanillee akka instituushiniin cimaan tokko ijaaramee dubartoonni kun waldaa mataa isaanii ijaarratanii aadaaf safuu biyya kanaa eegsisanii bareedina biyya kanaa argisiisuu irratti hojjechuun hin danda'ama gara sooshaal miidiyaatiin ambaasaadara aadaa Oromoo afaan Oromoo seenaa Oromoo ta'uun hin danda'ama waan ta'eef odoo namoonni mootummaan akka mootummaatti waajjira isaa odoo to'ate namoonni nama sun hordofanii nama miliyoonaan lakkaawwamu waan ta'eef biyya kun gara badiitti oofaa jiran baay'eetu jira waan ta'eef waajjira isaarraa haasee odoo irratti hojjetee yaada jedhuun qaba. Biyya teenya keessatti uummata waa'ee sooshaal miidiyaa kan hubannoo sooshaal miidiyaatii fi pirinsipilii sooshaal miidiyaa kan hin beekne keessatti rogeeyyiin responsibilitii hedduudha qaba akkasumatti illee shoora hedduudha qaba. As keessatti aadaa sooshaal miidiyaa fayyadamuu kana keessatti uummata miliyoona 115 ga'u kana keessa miliyoona 7.2 gisee fayyadama sooshaal miidiyaadhaa ta'e harki irra caalu fooloowaraa jechuudha. Nama muraasaatu qaama muraasaatu faayidaa isaa yookaan pirinsipila isaa beekaa jechuudha. Kana keessatti rogeeyyiin keenya isaaniitu ajajaa waan ta'eef uummata kana karaa kallattii kan garsiisu isaanii waan ta'eef akkuma amma dura biyya teenya keessatti waa'ee sooshaal miidiyaa sana gisee dubbatan waa'ee qabsootii wajji yookaan poolitikaal aktiivizimiidhaatu beekama biyya teenya kana keessatti ammas poolitikaal aktiivizimii kana deebisanii gara ekonomikaal aktiivizimii envaayirmental aktiivizimii sooshaal aktiivizimii gara akkasumas aktiivizimii soona duudhaa hawaasaa qabarsiisu rogeeyyii kanaa jechuudha. Rogeeyyiin kun akkasitti bifa sanatti institutionalize ta'ee yaada waan gaafilee sadeen amma jenne tanallee achi keessatti yoo godhatee uummata kana gara barsiisuutti deeme uummanni kun hubannaan isaanii jijjiiramaa jechuudha. So kanaafuu rogeeyyiin gaheen isaanii guddaadha. Yeroo ammaa kana keessatti garuu ajandaa hedduu qabna. Keessumattuu waa'een dinagdee baay'ee nu laallata. Dinagdeedhaan miidhamneerra baay'ee. Kanarratti hojjechuun dirqama keenya jechuudha. Wantoota baay'ee fakkeenyaaf kaasuu hin dandeenya sila kaasaniiru gara dinagdeetti tajaajila lammummaan amma ergii muummichi ministeeraa Dr. Abiy gara kana dhufanii akka aadaa ta'aa jira jechuudha. Kana maaltu godhee isaan jalqabanii sooshaal miidiyaan immoo duukaa bu'ee wanti kun yeroo yeroodhaan hojjetamuu jalqabe jechuudha. Kanaaf wantoota akkasii yoo ajandaa goone manni jaartii tokko manni jaarsa tokko yoo akkaataatti ijaaramuu danda'u yookiin immoo akkaataatti deeggaruu danda'u mata duree sana ajandaa sana kalaqnee yoo itti adeemne wanta baay'ee jijjiiruu dandeenya jechuudha. Yaadattu yoo ta'e yeroo koovidii sana yoomiyyuu sammuu keessaa nabamu jaarsa tokko naannoo Haayiraa Gullisoo keessatti akkaataa footootti kaasanii sooshaal miidiyaa irratti gallakkisanii sana booda akkaataa namni karaa kamiin yeroo gabaabaa keessatti akkamitti akka wal gargaaru jechuudha. Waan akkasiitu hordofuu kan dandeenyu. Waa'ee Oromiyaan badhaatuudha uumama qabeenya uumaa hedduu qabdeenna afaaniin adeessina. Beeksisuu irratti garuu akka abbummaatti Oromiyaa Turizimii Koomishinii qofa yoo ta'e malee mee eenyu keenyatu mee Oromiyaan jaallanne yoo ta'e Oromiyaadhaaf hin quuqamne yoo ta'e Oromoodhaaf hin quuqamne yoo ta'e aadaa keenya karaa itti beeksisuu dandeenyu tokkoof tokko karaa sooshaal miidiyaa kanaan jechuudha. Maaliif harka keenya irra jira jechuudha. Yeroo gabaabaa keessatti namni ilaalee wanti kun eessaa guddifachaa jenne guddifachaan gara guddifachaa torbaa qabnu garuu namni kana baasee maanni guddifachaa torba kan qabnu guddifachaa isuma lafaa kaasanii guddisan qofa osoo hin ta'in achi keessatti wantoota gaggabaabaa sana barreessinee haala aadaa keenya ittiin beeksisuunas afaan adda addaatiin fayyadamnee sana mata duree goonee seenaa keenya aadaa keenya uffata keenya akkasumas immoo dinagdeedhaan akkamitti wal bira dhaabachuu qabna akkamitti wal gargaaruu qabna innee ajandaa kalaqnee deemuu qabna malee yeroo hundaa ajandaa nu laatu fakkeenyaaf dijitaal wayyaanee fudhanna ajandaa nu darbatu sana booda nu immoo ajandaa sana fudhannee immoo deebisuudhaaf fiigne jechuudha. Kanaaf
miliyoona 60 jenna yookiin immoo miliyoona 50 hanga 60tti lakkaa'amu uummanni Oromoo biyya kana keessa jiru. As keessaa immoo gara miliyoona 7 immoo Itoophiyaa keessaa feesbuukii fayyadamaa sooshaal miidiyaa fayyadamaa kana keessaa yoo xinnaatee gara miliyoona 3 kan ta'u ijoollee Oromooti yookiin immoo dhalataa Oromooti sooshaal miidiyaa kan hordofu jechuudha. Achi keessaa garuu parsantii 90 fi isaa ol kan ta'u siyaasumattiin adeemsuudha malee wanta ittiin dinagdee keenya suphinu dinagdee keenya kan dinagdeedhaan cabne sana akkaataa kamiin dinagdee keenya fooyyessuu dandeenya akkamitti hojjechuu dandeenya akkamitti wal bira dhaabachuu dandeenya kan jedhu sana xiyyeeffannaan itti laatameen hojjetamu jechuudha. Kanaaf ajandaa osoo godhanne wanti kun institushiniin immoo kana deeggaru yookiin immoo kana hoogganu osoo jiraate yeroo baay'ee namoonni foloowerii baay'ee qabanii biyya kana keessatti dhiibbaa poozitiividhaa fi negatiividhaan fiduu danda'u. Maaloodha dhimmooliin amma waa'ee Booranaa, Wallaggaa, Walloo kan ittiin dhaga'anii sooshaal miidiyaa hin dhaga'e. Sooshaal miidiyaan amma naan jiraanne dhimmoota kana dhageenyu turre jechuudha. Yookiin immoo miidiyaa mootummaa yookiin gara televezyiinii wayim reediyoo yoo isaan hin dabarsan ta'e haalli nu ittiin wanta kana dhageenyu hin jiru ture jechuudha. Kanaaf bu'aan sooshaal miidiyaa amma jiru baay'ee gaariidha deem fudhan akka kootti namoonni yaada mataa isaanii barreessuu akka mana ta'anii foloowerii baay'ee uummatanii yaada mataa isaanii barreessaa jiru. Yaada nuyi barreessinu garuu uummata keenyaaf bu'aa maalii fidaa kan jedhu ilaaluu qabna. Gaafa aarruu yookiin gaafa gammannu waanuma argine fuunee hin barreessina taanaan miidhaa guddaa fiduu danda'a. Kanaaf uummata kootiif maalan fayyadaa? Foloowerii amma kanan qabaa beekamtii akkasiin qaba sooshaal miidiyaa irratti uummata kootii fi maalan fayyadaa jennee baay'ee yaaduu qabna. Wal gargaaruu irratti fakkeenyaaf yeroo baay'ee wanta namoonni baay'ee rakkatan jiru. Namoonni rakkatanii sooshaal miidiyaa irratti kan isaan gargaarsa argatanii yeroo maal ta'edha yoo abbaan inni poost godhu suni foloowerii baay'ee qabaate yookiin dhageetti qabe qofaadha. Namni tokko amma foloowerii hin qabu ta'ee fireendii 1,000 yoo qabaate rakkina guddaa tokko yoo iddoo tokkotti argee tiifootoo jira sooshaal miidiyaa irratti. Bakka tiimii jira tiimii gara 4-5 jira akkuma Oromiyaatti iyyuu. Innaa tiimiin tokko itti namanne taanaan kan biyyoo nyaachisu yoo mootamane kan fuudhee gubbaa sanaan ga'uudha kan jiru. Garuu kunni waan fokkisaadha baay'ee. Maaliif waan fokkisaadha kan hin jedhu nama gargaaruuni tiimiidhaan miti. Nama gargaaruun namummaadha. Waaqayyotu jaallata. Kanaaf namoonni foloowerii baay'ee qabaatanii miidiyaa sooshaal miidiyaa irra jirtanii akka Oromootti yookiin akka biyyaatti yaaddanii wal gargaaruudha malee garee uumnee garee abaluufaatu kana poostotee dhimma ittiin qabu garee abaluutu kana godhee dhimma akkasiin qabaa wanti jedhamu hafuu qaba. Kanaaf sooshaal miidiyaa gaafa warri fayyadamtu hundumtu akka biyyaatti yaannu akka Oromootti yaannu. Kanaaf wal gargaaruun immoo sooshaal miidiyaa irraanii yoo rakkinni tokko dhufee haaluma tokko wanti hin ta'in qaamni tokko ammannaa hundaa'ee waa'een gargaarsa kun dhaabbataan ammannaa ta'e baay'ee natti tolanaan. Amma waa'ee Booranaa sila kaasteettati birrii qarshii miliyoona 3 guyyaa 7 tokko tun guutiin walitti qabaniiru qodaa bibbitaa jiru waan adda addaa gochaa jiru. Kanaaf sooshaal miidiyaa poozitiividhaan fayyadamu taanaani waan gaariidha. Amma nu fakkeenyaaf Solon Promotion jennee kan inni hojjechaa jirru magaalaa Finfinnee irratti baay'inaan iventoota adda addaan qopheessina. Maaloo iventii maalii qopheessina? Irreechaa irratti amma nuni walaloo afaan Oromoo, faashinii, turizim komishinii wajjin taanee immoo miis turizim Oromiyaa waan akkasii qopheessaa jirra. Qopheessineerraa sagantaa gaarii ture, sagantaa guddaa ture. Afaan Oromoo nuni walaloo afaan Oromoo 5 staaritti jalqabne. Magaalaan Finfinnee kan hunda keenyaati. Kan Oromootis gahee keenya moo ba'uu qabna. Oromeessuu qabna. Oromoo inni Finfinnee nan keenyaaf miti urgaa'uu qabdi Finfinnee jechuu qabdi. Eventiin adda addaa sooshaal miidiyaan beeksifamee wal keenya manu torban tokkotti nama 1,000 walitti qabna eventii enne maaliin sooshaal miidiyaan goona. Isa booddee Oromoo wal gaha. Hundi keenya manuuni nama siyaasaa miti hundi keenya nama siyaasaa ta'uu hin dandeenyu. Gahee mataa keenya qabna waan gochuu qabnu uummata keenyaaf. Eventoota adda addaa gaafa qopheessinu
hojii gara biraa bukkeetti hojjechaadha malee eventiin sun bu'aa guddaa nuuf fidee miti. Garuu maaloodha magaalaan Finfinnee yookiin immoo biyyattiin kuni jijjiiruu dandeenya. Maaliin jijjiiruu dandeenya? Amma dur waan nama dhibu barannu haayiskuulii barannu Oromoo naannoo Boolee kan Oromoon badaan jiru. Amma Waaqayyoof galatu qabsoo adda addaa godhameeni kaaffeen Oromoodha, Booleen hoteelli Oromoodha, lafi waa bitan Oromoodha, maal ta'a dhufeera? Yaa'ee dhufeera. Innis duruma Oromoo ta'e yoo sodaachaa ture Oromummaa isaa ibsuu jalqabeera. Maaliif ivantoota adda addaatu godhamaa jira. Maariyootii, Sharaatanii, Hayat Reejensii wal waamaa jirra. Kun maaliin ta'e? Sooshaal miidiyaadhaan ta'e. Kanaaf bu'aa guddaa qaba sooshaal miidiyaan. Kanaaf namoonni sooshaal miidiyaa fayyadamtan fooloorii baay'ee qabdan ammas irraan deebi'aa gaarummaadhaaf fagoon. Kan nuti dubbannu waa'ee Oromooti, waa'ee Oromiyaati. Oromoon kun immoo saba aadaa mataa ofii qabu, sirna ittiin bulmaata mataa ofii qabu akka ta'e beekamaadha. Aadaa ganama qabnu san yoo beenne amma sanamni sooshaal miidiyaa kana dhimma mataa ofiitiif kaayyoo mataa ofiitiif siyaasaaf waan garaagaraatiif itti fayyadamu odoo hin taane akkuma dubbatame akkaataan nuti sooshaal miidiyaa kana itti fayyadamnu hawaasa keenya kan bu'uureffate utuu ta'e baay'ee nama rakkisu jedheetii yaadaan. Maaliif Oromoon aadaa qaba. Bakka hundumaa keessa aadaa ittiin jiruuf jireenya fi ittiin bulmaatatu jira. Amma aadaa wal gargaaru kun Oromoodhaaf haaraa miti. Kos Oromoon amma Boorana Karrayyuu fudhatan keessattuu warra gadaadhaan bulu, warra aadaadhaan bulu, aadaa wal gargaarsaa ganamuma ture. Hiyyeessa of keessatti hin dhiisanii namni tokko yoo hiyyoomu gosatu itti gaafatama qaba, dirqama qaba. Walitti himaniituma ba'anii dirqama isaanii akkuma humna qabeenya isaanii irratti hundaa'anii wal gargaaru malee aadaa Oromoodhaaf haaraa miti jechuudha aadaan kun. Kanaaf warri baranne jennee feesbuukii yookaan immoo miidiyaa sooshaal miidiyaa biratti fayyadamnu tokko ergaa nan dabarsuu barbaadu waan baranne qofaaf osoo hin taane ergii uummata kanaaf dubbanna jenne uummata san keessa waan jiru gadi ba'anii beekuun gaariidha. Aadaa akkamiitu jira? Aadaa akkamiitu ture? Aadaan sun immoo ammayyeessuu asisuma ture san ammayyeessuu fi sooshaal miidiyaa waliin bifa deemuu danda'u baasuudha malee waan haarayyuu uumuun nurra hin jiru jechuudha. Utuu uummata beenne utuu uummatatti sinne. Darbee immoo rogeeyyii namni jedhamu namni baay'een waanuma barateef waan beekuuf waan hunda beekutti fakkaata malee Oromoo waa'ee isaa dubbatu kanaan beeku namni baay'een Oromiyaa waa'ee isaa haasa'u kanaan beeku namni baay'een Oromiyaan magariisadha Oromiyaan magariistuu lalistuu jedhanii garuu deemee daawwachuudhaaf beekuudhaaf namni fedha qabuyyuu baay'een hin jiru yeroo isaas sacrifice godhee gatii baasee namni Oromiyaa beekuudhaaf tattaafatu namoota muraasa jechuudha. Kanaaf waa'ee hin beekne immoo namni waa'ee sirriitti hin beekne tokko waa'ee wanta hin beekne haasa'u immoo yeroo hunda gara dogoggoratti liid kan nama godhu kana jechuudha. Kanaaf amma fakkeenyaaf isa waa'ee hongee Booranaa waliin wal qabate namoonni waan gaggaarii godhan akkuma dubbatame baay'ee gaariidha. Kanaaf immoo wanti gaariin akkasii akkatti fufuuf immoo kan gochuun danda'amu urgent yeroon dhimmi urgency qofti yeroo dhufe doon taane fakkeenyaaf Oromiyaa keessa Oromiyaa godina garaagaraa keessa maaltu jira haalli jiruuf jireenya uummata sanii maal fakkaata horsiisee bulaa bira yoo deemne Gujii Boorana Karrayyuu Walloo yoo fudhanne haala qilleensa isaanii uummanni kun yeroo akkam rakkoo cimaadhaaf saaxilama jedhanii yoo beekan yoo dursee beekame ji'a kamii kaaseetti rakkinni akkasii uumamuu danda'a jedhamee yoo beekame dirqama isaan waan jireenya lifestyle isaanii waan ta'eef isaan qofti safar gochuun irra jiru namoonni achi keessaa ba'an namoonni baranne jedhan namoonni biyya bakka buune biyyaaf dubbanna jedhan yoo beekan Booranatti ji'a akkamii bonni hammaachuu danda'a ammarra erga ganna keessa yeroo sun beekame ji'a kamii kaasanii immoo dursanii itti qophaa'uun hin danda'ama jechuudha uummata san gargaaruudhaaf. Yaadi amma mana keessaa ka'aa ture dhugaa yaada baay'ee gabbataa fi yaada wal jajjabeessuu irratti hundaa'edha baay'ee ulfaadhaa isiniin jechuun barbaada. Anumaan illee yeroo baay'ee gaaffii natti ta'a yeroo baay'ee namoota baay'eedha wajjinis namootaas keessa walitti dhiyaannu wajjin dubbadhee illee nan beekaa maalidha sooshaal miidiyaa kanarratti gadi wal qicuu maqaa walii balleessuu wal xiqqeessuu nama guddaa kana ka'anii I don't know tiimii akkamii akka hundaa'e kanaan yeroo tokko namni tokko akkaawuntii baay'ee waan banatee kanaaf illee sochoos natti fakkaata. Kun immoo eenyumaaf illee aadaa keenyaaf illee duudhaa keenyaaf illee iddoo xiqqaa kennuudha waan ta'eef warra akkasii kun otoo xiqqoo of qusatanii bayeessa dhadheetan yaada.
namni tokko yaada human being namni immoo nama ta'e amma jirutti ni dogoggorataa yaada sanallee wal qajeelchuun akkuma jirutti ta'ee wanti nan sodaanan qabullee amma social media kan irratti inni ta'amaa jiru kun dura hoggaanan daa'ima ture naa karaarra deemnu abbootiin keenya naa waa baatanii nutti dhufanii irraa fuunee baannee fi manaan geenyee fi deebinaanii harka keenya dhungatu. Qarshii nuu kennu miti waan biraa nuu godhu miti harka keenya dhungachuun nuuf waan guddaatti lakkoofna turre. Har'a garuu sun innarra social media irratti argu inni guddichaan akka saalallee geeddaranii haga abaaruutti haga gadi xiqqeessuutti inni gahaa jiru kun aadaadhuma keenyallee balleessaatu warri especially the so called activists kan irratti of qusatanii jecha badaa kanatu bakkuma jiranitti walii wal gorsinee wal jajjabeessineeti namoonni yaadillee sila duraanis ka'ee ture tokko namoota gurguddaa dur aktivistii keenya yaada babal'aa qabatanii dhiyaatan turanii har'a social media irra jiranii kan jedhan dhugumaan umtu eessatti badanii dheeroon ilaalu yookiin achirraa balleessanii yookiin fagaatanii jiru jarree kanarraa barnoota guddaa argachuu hin dandeenya turreeyyuu egaa waan kanarraas otoof qusannee karaa ittiin karaa qajeelaa ta'een warroota amma yaadota asirratti ka'aa jiraniif biyya keenya fuulduratti tarkaanfachiisuu danda'u irratti xiyyeeffannee gaariidhaan jedha. Gaaffiin asii ka'e tokkollee maaliif waan negatiivii waan garaa nama hammeessu yeroo ta'u laayikii baay'eedha kan argamu. Dhugaadha. Wanti tokko jijjiiramuu innaa qabaatu dubbachuun gaariidha wal yaadachiisuun gaariidha garuu hamma yoomiitti kun isa keenyatti gaa Oromoon naamataan gadi qabamaa ture naamataan naa ol jennee dubbachuu hin dandeenyetti tarii amaloota nutti bareedaa laata kan jedhus na yaaddeessaayi egaa isa sanas gara utuu xiqqoo isheellee waanota leellisuun nurra jirus waanota dhugaa jiru aktivistiin naa ta'u dirqama mormuudhaaf kun miti jechuudhaaf duwwaa miti aktivistiin kan dhaabachuu qabu waan gaarii ta'e illee leellisuudhaan utuu itti fufnees gaarii natti fakkaata kan biraan boleessi keenya tokko kan kaasee tiktookiin illee dhugaa jajjabeeffamuu qaba yeroo tokko dubbisuu dhumtu maybe wanni jechuu dhiisuu dandeenya namoonni utuu oofaa konkolaataa illee utuu oofaa jirru or biizii dhumallee utuu taanee jirru wanti dhaggeeffatamu more attention argachuu waan danda'uufu tiktookiinis illee feesbuukii duwwaarra xiyyeeffanneetu nuyi illee asirraa kan baay'ee tokko dubbataa ture because baay'inaan tiktookii feesbuukiidha kan wanni jedhamu waan ta'eefu tiktookiinis utuu jajjabeeffamee gaariidhaan jedha karaa biraatiin karaa aanoleedhaan godinaaleedhaan utuu qindaa'anii warri tola ooltota hojii toltummaa irratti bobba'an kun utuu karaa sustainable karaa ta'een furmaata fiduu kan danda'u fi way organization way jalatti otoo hundaa'ee gaariidha kan jedhu yaadi ka'eera baay'ee yaada gaariidha isi anumtuyyuu tarii aktivistooti kun otuu mataa wal qabsiisnee in the form of institution otuu haalli ittiin qindaa'uu danda'u jiraate they will be responsible waan suuraallee waan arganillee kan bakka biraatti ta'e tokko iddoo akkasitti jedhamee poostii gochuun yeroo baay'een argama wantoota jajjal'aawwan akkasiin feesbuukii irra or social media kamirra socho'an control gochuudhaaf utuu institutionalize ta'eeti more bareedaadhaan jedha. Daataan jiru persentiin 69 qabxii lama Itoophiyaa keessatti feesbuukii fayyadamaa jira fayyadamtoota miliyoona 7 qabxii lama ta'an sana keessa harki guddaan fayyadamtoota feesbuukiiti. Feesbuukii taanee yuutuubiidha. Yuutuubiin amma baay'ee fast growing videos waan ta'eef namni gara sanatti deemaa jira. Persentii 11 62 ammoo akka adda fagaatu. Sattaanii Tiwiitarii, Pinterest, TikTokiin immoo amma reefuudha kan dhufaa jiru. Namnu baay'een akkuma sila Mansuuraa sirraa kaasee ijoolleen Oromoo baay'ee nuun jiran achirra. Akkuma Itoophiyaatti reefuudha kan TikTokiin baramaa jiru. Biyyoonni adda addaa baay'een itti fayyadamanii inkaamii gurguddaa yeroo ittiin argatan biyya kana keessattis namoota fakkeenya kaasuu dandeenyu inkaamii gurguddaa ittiin argatan keessumaa immoo inspirational speakers namoonni tokko waan akkasii jalqabanii jiru Mansuuris waan akkasii gochaa jira akkamitti biizinasii hojjechuudha gorsa adda addaa warri fuudhaaf heeruma irratti gaa'ela irratti gorsan jiru sanatti waan baay'ee gaggaariitu hojjetamaa jira sanatti fayyadamee akkuma yuutuubiitti jechaadha. Kanaaf yaadni isin kaastan kan nutti mul'isu marichi sirriitti Angilitti godhachuu waan qabuufitu misooma akkamitti gara misoomaatti geeddarree waan gaariitti geeddaruu dandeenya kan jedhuun fireemii goone malee utuu calluma jenneetu akka fayyadama sooshaal miidiyaa akka faayidaa isaa jennee kaasna ta'e bal'aadha guyyaattuu fixuu hin dandeenyu waan yeroo dheeraa
nutti fudhachuu danda'udha. Namoonni baay'ee foloowerii baay'ee qaban yeroo akkaawuntiin isaanii waan hin beekamneen jalaa cufame himatan hin argitu. Ijaaramaniiti kan akkas godhan. Warri ageenistii ta'anii ijaaramanii akkaawuntii abaluu riippoortii godhaa waliin jedhu laayinii wanni qabu, giruuppii qabu. Sana hundumtu gaafa riippoortii godhu jarri akkaawuntii jalaa bilookii godhu jechaadha. Kanaaf inni kunis daboodha. Daboo kana immoo nuti gara hammeenyaatti utuu hin taane gara kamiinitu gara faayidaa qabeessa gara hawaasaatti gara misoomaatti fiduu dandeenya. Kibtiin mana barumsaa amma isaan jalqaban kana baay'ee ijaaruu dandeenya. Ambootti carii irratti yoo isaan ijaaranii gadda barree gudar irratti tokko yoo ijaare naannoo irraa dhufnetti waa hojjechuu dandeenye sooshaal miidiyaadhaan waan guddaa hojjechuu dandeenya kan jedhu kallattiin itti mul'iseera. Akka fakkeenyaatti Green Legacy kaaseera. Green Legacy'n sooshaal miidiyaadha baay'ee isaa kan geggeessa. Baay'ee riiserchii daataan arge tokko social media influencers top 3 biyya kana keessatti tokko Africa Unionidha, lamaffaan Ethiopian Airlines, sadaffaan Dr. Abiy. Akka biyyaatti kan jiru akka Itoophiyaa social media influencers sana top 3dha warri kun. Kanaaf Green Legacy keessatti social media gahee guddaa taphate jechaadha. Namni hundumtuu mobilize ta'ee akka hojii guddaa lakkoofsa biliyoonotaan lakkaa'aman akka dhaabamu namni dur callumadhanii yeroo namni muka cabsu ilaalee bira darbu amma wal dheekkamuu jalqabeera. Muka kabajuu jalqabeera jechaadha. Oromoon immoo akkuma sila kaasne duudhaa qaba, aadaa qaba. Dheengadda Turizim Oromiyaa irratti namni badhaafame tokko bineensa Oromoon aadaa qabu keessaa tokko bineensa gosa Oromoo keessaa tokko godhee moggaase. Bineensa namni ajjeesee balleessuuf jedhu gosa Oromoo godhe. Namni bineensa sana ajjeesee Oromoo sana ajjeesee jechaadha. Konseptiinsa. Kan akkasii kana duudhaa aadaa Oromoo kan akkamittiin gara misoomaatti geeddarree environmental activism, animal activism maal kan jedhu kana gochuu dandeenya. Sana immoo gara misooma ijaarsaattis akkamitti fiduu dandeenya kan jedhu itti fayyadamuu dandeenya. Kana malee waa'ee dubartoota wajjin wal qabatee masiidaan asii kaasteetti hawaasi ijaaramuu qaba. Hawaasa ijaaruu keessatti immoo gaheen rogeeyyii guddaa akka ta'e fayyadamni miidiyaa sooshaal miidiyaa keenya ilaalamuu qaba irra deebi'amee kan jedhus namni baay'een kaastaniittu dhugaadha of ilaaluu qabna. Tokkoffaan sooshaal miidiyaa keessatti kan misooma guddaa hojjechuu dandeenyu yaada walii yoo kabajnedha. Diversity of ideas. Waanuma hin deeggaru qofa deeggare yaada waliitu tokkotu jira sooshaal miidiyaa irratti waan mul'atu. Namni gurguddaan maaliif sooshaal miidiyaa dhiisanii ba'aa jiru jettanii gaafattanii sadarkaa isaanii malee komentiin yeroo kennamuufidha. Yaada guddaa tokko qabatee dhufee namumti sadarkaa hin qabne tokko arraba gadhee arraba namaan hin jedhamne gaafa arrabsu aaranii bilookii godhanii ba'u. Deactivate godhu sana booddee maaliif hin arrabsamaa jedhanii. Namoota sanarraa garuu waan babbaarii fayyadamuu dandeenya ture. Kanaaf wal kabajuu duudhaa Oromoo eeguu sooshaal miidiyaa irrattis kan jedhu yaada guddaadha. Isa kanaan wal qabatee fayyadamni sooshaal miidiyaa keenya ilaalamuu qaba. Aadaa keenya kabajaa bakka jirru hundumaatti. Waan nama barame sooshaal miidiyaa irratti gidduu kana Boorana deeggaruudhaaf, Wallagga deeggaruudhaaf, Walloo deeggaruudhaaf, manneetii barumsaatti meeshaalee adda addaa guuruudhaaf hojjetamu kun cimee itti fufuu waan itti teenyee boorri ijoollee keenyatti, maatii keenyatti himnee itti gammannuudha. Wanni nuti waan gaarii har'a hojjennu. Mana barumsaa nuti har'a ijaarru kana natu jalqabe. Yaadattu ijoolleen tokko Amboodhaa maatiin irraa du'anii kan manni ijaarameef ijoollee durbaa sadii. Sooshaal miidiyaa waan guddaa hojjeta. Buleessi koo achi kaaseera jaarsi wayii baay'ee nama cimaa turanii iyyoomanii suurri isaanii sooshaal miidiyaa naanna'aa ture. Achii booda guyyaa torban lama sadii booddee qarshii guurameen nama bareedaa akkamii ta'anii akka deebanii mul'atan. Deebanii achuma irratti agartu garaagarummaa isaa jechaadha. Kan akkasii kun satisfaakshinii guddaa qaba. Isarratti fayyadamnee waan gaarii hojjechuun yeroo hundumaa gara siyaasaatti dhiibamuu akka hin qabne gara mootummaa deeggaruutti dhiibamuu akka hin qabne mana keessaa ka'ee jira. Kana jechuun baay'ee waan gaarii mootummaa qofatu hojjetaa jechuudha. Waan gaarii hojjettanii waan gaarii labsitanii deeggaraa mootummaati yoo jedhamtan so what is the problem? Akkas jechuun namni sun mootummaa qofatu waan gaarii hojjetaa isiniin jechaa jira jechaadha. Kanaaf isa kana nama hundumaa of ilaaluu qaba. Waan gaarii irratti tokko ta'uu siyaasa irratti garaagarummaa qabaachuu dandeenya. Ilaalcha irratti garaagarummaa qabaachuu dandeenya. Namni hundumtu tokko ta'uu hin danda'u. No jechuunis baay'ee obboleettiin Kosla kaasteetti protest activism kan jedhamu you have to say no to against the value of the community. Wanti dheengadda naannoo Jamuu Mikaa'elitti hojjetame against the value of our community. Poolisiin tokko gaafa dubartii mucaa daa'ima baattu reebu value community keenya waan hin kabajneef no jedhan. Activistiitu no jedhe mootummaan achumaan tarkaanfii fudhatee manni kennamee fi hojiin kennamee fi jireenyi dubartii sanaallee geeddarame jechaadha. Yeroo tokko waan hin taane yoo arginu no jechuunis hin barbaachisa. Noon keenya garuu
waan gaariidhaaf otoo hin taane waan hamaadhaaf ta'uu qaba kan jedhu baay'ee haala bareedaadhaan ka'ee jira. Egaa waajjirri pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa irra deebi'ee immoo mata duree biraadhaan haala kanarratti akka mari'annuuf yaada mijeessadheen yaada warri yaadatuu qabdanii carraan argatin waan haasa'uu barbaadan immoo utuu haasa'iin adda baatanis dhiifama nu godha yeroo waan nu daangessuuf guddaa galatoomaa asirratti xumureera.